Hi guys, good morning my family. Ganamaano buna danfisaa jira kota buna haadhoyni isiniin jedha hordoftoota kiyyaa akkuma asirraa argitan kana niskaafi alaa binnee dhuyinaa irra caalan kennaa buna jaallannaa jechuudha. Namni buna hin jaalanne nama muraasa yoo ta'e malee harka irra caalan isaa buna jaalataa jechuudha. Keessumayyuu ganama yeroo hirribaa kaanu buna dhuynee sammuun keenya jechuun buna barbaadaa jechuun yoo buna dhugin nama dabbaraa jechuun akka kiyyatti ganama yeroo lafaa kaanu buna dhuguu qabnaa jechuudha. Akkasuma harkuma keenyan mana keenya keessatti hojjanne akkuma biyya keenyaa sanitti niskaafiin kuni yoo baay'ate miidhaa fidaa. Kanaafuu rabbiin waan nama miidhu hunda jalaa najaa nu haa baasu jechuudha. Akkasuma waan salphaa ta'e waan silaa mana keessatti hojjetamuu danda'amu mana keenya keessatti hojjetannee dhuguu dandeenya. Harka keenyan qulqulleessinee harka keenyan daayinee harka keenyan tumnee kawaa qabaa kamaal itti godhanii maalirraa qophaa'e wanni kun hin jenne jechuudha. Haaluma salphaa ta'e mana keenya keessatti qopheeffannee dhuguu dandeenya jechuudha. Bunni ganama bunaaf nagaan dhabinaa jedhanii Oromoon keenya jechuudha. Yeroo ganama hirribaa ka'anii dhaabatanii bunaaf nagaa hin dhabinaa jedhanii akkasuma asirraa argitan kana kan wala qulqulleessee miiceetiniin danfisee jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyya bunni dhaadhaa isinii qopheesse kana fakkaata. Asumaan haadhoyinuu isiniin jedha. Yaadha viidiyoon kan kee maaliin jechuun keessan nahu viidiyoon kee har'a waa'ee bunaati. Namni biyya keenya hundi isaatu buna jaallataa jechuudha. Biyya Arabaa kana keessatti hundi keenyayyuu niskaafii kana dhuyinaa. Niskaafiin kun immoo yeroo hunda yoo dhugan dhibee nama fidaa jedhanii irra caalan keenya buna jaallannaa jechuudha. Midhaan irra osoo bunni dursee argamee barbaanna. Kanaaf bunni ammallee yeroo ganama dalagaaf ka'an akkuma ka'aniin buna dhuganii gara dalagaa yoo hin ka'in mataan nama dhukkubaa jechuudha. Dirqama namni barate akkasii buna yoo dhugin bakka nama dabbaraa hojiilee hojjechuu nama jibbisiisaa bakka bunummaan namatti tolu bakka hin jiru jechuudha. Buna dhugin qaamni namaa mirqaana qabaa gammachuu qabaa dalagaa sanillee osoo maa yaadanne dalagee geessaa jechuudha. Akkuma san anillee buna baay'ee jaaladha. Buna osoo hin dhuyne ganama hojii hojjetu yoo hin jaaladhu jechuudha. Kanaaf fayyaa keenya haa eeggannu. Bunni bakka bigaalaa yookaan suuqa kamiyyuu guuteetiin hin jira. Akkuma asirraa argitan kana bunni kun jarri akkanumatti daakanii dhuganii jechuudha. Xiqqoo ho'isanii yani xiqqoo akka biyya keenya sanitti akaanii xiqqoo misii akaanii isaan baay'een guddisanii akka biyya keenya san buna gurraachaan jaalatanii jechuudha. Nummoo buna magaalessinee akkoofne kana caalaa jechuudha. Akkasitti jaalanna isaan immoo akkanatti jaalatanii jechuudha. Akkuma achitti gurguranii jechuudha. Maaliif namni biyya kana akkanumatti magaalessanii gurguranii akkanumatti daakkatee dhugaa jechuudha namni biyya kana. Kanaaf nummoo kana caalaa mallee itti daballee malkii magaala gurraacha osoo hin taane daalacha osoo hin taane malkii magaalessinee bifa bareedan akaannee dhuyna. Kanaaf mana keenya keessatti fayyaa keenyallee eeggadna. Fayyaan fayyaa Rabbi nu haa eegu. Bunni wanni hundi guuteetiin hin jira biyya kanatti. Anamma kun biyaas ruubii incaalaa yookaan ruubii nuusii kana ni ta'a. Kiiloo gimmaasha xiqqoo manqataa yookaan kiiloo gimmaasha ta'a jechuudha. Inni kun kiiloo gimmaasha karas gimmaasha kiiloodha jechuudha. Akka biyya keenya sanatti isa kana gisema tokko daakeetiniin gisema tokko daakee maashinaan akaayee gisema tokko daakee maashinaan kaayoo jedhe biyaan ji'a lama fayyadamaa jechuudha. Ji'a lama fayyadamee jechuudha. Siin dura akkana akaayee viidiyoo isinii waraabne har'a immoo maaliif viidiyoo isinii waraabne jedheetiniin viidiyoo waraabee kanaafuu buna gisema tokko gimaash kiiloo bitadhaati mana abishii garagaraa mana qimamii garagaraa inni jira jechuudha. Manni bunallee suuqiin bunaa qimamii garagaraa addumatti jira. Bakka sanii bitattanii gisema tokko kiiloo gimaash tattanii daakkatanii ji'a sadii itti fayyadamtanii achi guyyaa guyyaan maankaa takka yoo danfisattan ji'a sadii isin yaada takka malee itti fayyadamtanii jechuudha. Gisema tokko maashina annutti maashina daayitanii
wayitti naqattaniitini waan qullaa jechuun pilaastikii ta'e inni kun guddaadha. Kaayoo duraa kana guutuu qabaa jechuudha. Anjii hedduuf itti fayyadamee jechuudha. Kana guutuutti kana qabu jechuudha. Kana pilaastika waan qadaada qabu waan akkana kanatti naqanneetini yeroo baay'eef nu fayyada jechuudha. Kanaafi mana keenyatti faayyaa kennaaf waan qulqullina qabu hojjetannee dabsachuun wayya. Biyya namaa jira ani asan buna argee dabsadha jennee Neskaafii hodhuun immoo borummoo rakkoo nurraan gaya. Neskaafii kana yeroo maran dhugina tokkoffaan ana jechuudha. Namni Neskaafii kana baay'ee jaalatu bakka yoo isan dhuyne dalagaan natti hin tolu. Maaliifi amma jarruuyyuu Neskaafii kana baay'istanii dhugina yeroo hedduu jarriin dubbatti. Nu irraan beeynu dhuguu malee miidhaan isaa maali faayidaan isaa maali jennee wanni nu irraa beeynu takka hin jiru. Namoonni hedduulleen irraa dubbatanii akkuma san jarri yeroo hedduulleen ni dubbatti jechuudha. Neskaafiin kun ofiifuu hin dhugan isaan Neskaafiin kun miidhaa fida yeroo baay'ee dhugan miidhaa nama fida jedhanii. Kanaaf yoo bireen kiyya buna qulqulluu suuqa kamuu guutee jira bigaalaa kamuu guutee jira mana keessatti akaayadhaatii tumadhaatii maashinatti wayitti naqadhaatii ji'a 3 yaada malee achi fayyadamtanii. Fayyaan dhabina waan irraa fayyadamu isinillee irraa fayyadama isiniin jedha hordoftoota kiyya. Kanaaf viidiyoo kana isinii qabadhee dhufe bunni bareeda amma waan akaameef bifti isaa akkana jira malee buna akka biyya keenya san sadarkaa tokkoffaa sadarkaa lammaffaa sadarkaa sadaffaa akkas fakkaataa jechuudha. Amma viidiyoo keessatti yoo ilaala waan xiqqoo isaan ibiddarra nu jedhanii oo'isaniif akkana jira jechuudha. Akka daakamuuf isaan akkanumatti daakkatanii buna isaanii malkiin boora. Kanaaf akkasitti isaan Indoon buna kana akkanatti akaamee kanatu fayyaa namaatiif xuruudha jedhanii isaan bunni isaanii baay'ee hadhaawaa jechuudha. Waan xiqqoo isanii malkii boora ta'e baay'ee hadhaawa malkiin isaa boora ta'e yeroo dhugan hedduu tokko hadhaawa garuu yoo baratan bareeda jechuudha. Irra filatamaan isa jedhanii nu garuu kalaas biyya keenya waan baranneef xiqqoo magaalessinee akka oofne haala bareedaa ta'een dhuyna. Kanaafi viidiyoon kee karraa kana fakkaata. Viidiyoon kiyya yoo isinitti tole waan irraa fayyadama laayikii sheerii sabskiraayib godha warra haarotaa ta'u dura immoo laayikii godha waan jalqaba irraa hanga xumuraan wajjin turtaniif immoo hedduu galatooma. Neskaafii irraa fagaadha. Neskaafii ofirraa dhiisa. Shaayii illee yeroo dhuydan coggaarraa isinitti ta'a. Aannan malee shaayii gogaan dhugina biyaans guyyaa tokko yoo aannan malee dhuydan guyyaa lammataa aannaniin dhugaa. Yoo isinitti hin toleen immoo bunuma kana daffisadhaati. Bunallee aannan malee dhugina. Bunni gurraachi aannan malee coggaarraa namatti fida. Aannan malee hin dhugina. Aannan kun jirkaanii kunniin biyya kanatti Maammadoo faate kaawarra ala dalaganii fi Maammadoon keessattuu miskiina mana arabaa jiraatee tillaaja keessa waan jiru fudhatee nyaatee dhuguu miskiina. Kanaafuu irra caala nama akkasaa kan nama ala dalaguu fi Maammadoo badoo keessa dalagu ka hoolotii eegu ka gaala eegu ka addatti galu jechuudha. Wanni hundi hociisaa baasa. Kanaaf haala salphaanaan kun riyaala 10 takka isa bisattanii kana fayyadamutu caalaa. Fayyaan faaya rabbiin fayyaa umrii keenya keessa barakaa fayyaa keenya keessa barakaa jireenya keenya keessa barakaa waa hunda keessa barakaa rabbiin haa taasisu. Irraa fayyadama isiniin jedha. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Hordoftoota kiyya waan ofii jaalladhee irraa fayyadamu isinillee akka irraa fayyadamtaniif viidiyoo isinii waraabe. Bye bye.